الحمد لله الحمد لله وكفى وصلاته وسلامه على محمد المصطفى وعلى آله وصحبه أئمة الهدى ومن به اهتدى فاهتدى وبعد. Obboleeyyan kiyya kan Islaamaa duraan dursee السلام عليكم ورحمة الله وبركاته jechaadha. Sagantaa kalee waliin ballamne jechoota keessi gaffa goone jettu mata duree keessi gaffa goone jettu waliin ballamannee turre jechuudha. Mata duree sanirraa jechoota gaggaarii jechoota babbareedaa ergamaan keenya Nabiyyi Muhammad صلى الله عليه وسلم haasa'ee ture keessaa jechoota shan kalee waliin laallee turre. Arraas jecha Abubakar Siddiq qabannee dhiyaannee jechuudha. Jechoota Abubakar Siddiq keessaa jechoota shan babbareedaa jennee kan qabannee waliin laallaa jechuudha arraara. Qaamaa fi qalbiin akka nu dhaggeeffattan asumaan isin afeerraa. Tokkoffaa irratti Abubakar Siddiq maal jedha jechoota isaa hikmaa keessatti jechoota isaa keessi gaffagoo keessatti Abubakar Siddiq akkana jedha: من دخل القبر بلا زاد فكأنما ركب البحر بلا سفينة. Namni qabrii sinqiidhaan alatti seene akka nama bahara dhaqee baharaan yaabbadha jeetii dooniin alatti. Ka dooniin qabne baharaan yaabbadha akka nama je'uu fi namni qabrii sinqiin ala seenu tokko gosa tokko jedhan. Akkana jechuun maal jechuudha? Waan hin danda'amne jechuudha. Bahara dooniin ala deemuu hin dandeessu. Akkasuma qabrii sinqiin ala akka deemuu hin dandeenye keessaa fudhattaa jechuudha. Ani kanaan keessaa fudhadhe isinis keessi gaffagoo waan taateef waan keessaa fudhattan qabdanii jechuudha. Ka lammaffaadhaa jechi lammaffaadhaa gaaf tokko Abubakar Siddiq rabbi isarraa haa jaalatu ooyiruu takka seeneeti ooyiruu san keessatti shimbirroo takka arge. Shimbirroo tana agaree shimbirroo asii muka kanarraa nyaattee muka kaanirra qubattu muka kaanirraa nyaattee kaanirra qubattu agareetiti akkana jee Abubakar Siddiq. Maal jee? تأكل وتشرب وليس عليك حساب يا ليتني كنت مثلك. Muka kanarraa kaatee kaanirra qubatta kaanirraa kaatee kaanirra qubatta bakka feetee nyaattee dhuyda namni si gaafatu hin jiru yaa shimbirroo tanan silaan akkuma kee kana ta'e maal naa qaba maaliin qabaa jee Abubakar Siddiq. Abubakar Siddiq nama osoo addunyaarra jiru rabbiin jannataan gammachiise ta'ee nama ergamaan rabbi عليه الصلاة والسلام miizaana addunyaa tanarra jiru iimaanan namni iimaana waan qabu hunda walitti qabee ka Abubakrii miizaana tokkorra yoo kaa'e ka Abubakriitti irra caalaa ka ergamaan rabbi jee isa faarse silaan shimbirroo tana ta'e maaliin qabaa jee duba Abubakar Siddiq. Anaa fi ati yoo duba maal jechuu qabnaa keessaa ka fudhannu ta'a jechuudha. Ka sadaffaadha ammaas Abubakar Siddiq jechoota isaa babbareedaa keessatti akkana jedha: الموت أهون الموت أهون مما بعده وأشد ما قبله. Duuti jaa Abubakar Siddiq duuti laafaadhaa jaa rakkinaa fi cinqii isa booda jirturra duututu irra wayyaadhaa jaa. Akkasuma ammallee waan isa dura jiru rakkinaa fi cinqii gadadoo dhiphina addunyaa tanarra jirturra laaftuun isiidhaa du'a jaa duba. Yoo du'a booda nagee baate ta isii boodaa laaftuudha jechuudha. Yoo du'a keessa nagee baate sakaraatul mawtii yoo sirraa laaffate qabrii yoo sirraa laaffate wanni san boodaa laaftu. Asirratti hanga feete yoo rakkattees ammas yoo du'a booda nagee baate wanni asirraa laaftuudha jaa Abubakar Siddiq. Kanaafuu wanni itti yaadda'uu qabnu waan du'a boodaati malee waan du'a duraatii miti jechuudha. Keessaa fudhannaa akkasuma ka itti aanu maal jaa Abubakar Siddiq keessaafuu dhaamsa gama soomanaa kanaa wal qabsiisee maal jaa? إني لأبغض أهل بيتي ينفقون رزق أيام في يوم واحد. Ani na jibbisiisaa yookiin na aarsaa manni tokko warri ganda tokko hawaan silaa torbaan tokko nyaatu guyyuma tokkotti fixu na aarsa jaa Abubakar Siddiq. Warri mana tokko hawaan silaa rizqii torbaan tokkoof isa geessu guyyaa tokkotti xumuru guyyaa tokkotti balleessu na aarsa na jibbisiisaa jaa Abubakar Siddiq. Wahii keessaa fudhannaa jechuu kanas. Kadhumaa yookiin ka shanaffaadhaa jechi Abubakar Siddiq maal jedha? أصلح نفسك يصلح لك الناس. Yaa ilma namaa ati mataa kee tolchi yookiin lubbuu tee tolchi yoo ati lubbuu tee tolchite namni ni siif tolaa jaa duba. Yoo ati lubbuu tee tolchite namni siif tola. Yoo ati nama kabajamaa taate namni si kabaja. Yoo ati nama ulfaataa taate namni si ulfeessa. Yoo ati nama arjaa taate namni siif arjooma. Akkana jechuudha duba. Yoo ati if tolchite namni siif tola yaa ilma namaa ifiif toli. Yoo ati if tolchite rabbiinis siif tolaa jechuudha. Jechoota shanan kana warra irraa fayyadamu warra keessa gabbu'ee keessaa waa fudhatu rabbi nu haa taasisu. هذا وبالله التوفيق وآخر دعوتنا الحمد لله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.